baata moo hin baatu? Maali? Kayi beeka. Kayi. Kayi Qofa siin bifti sun siin qofa. Ulee baata. tole maa Shaaraan si arga, kayi Kabajaa gabbee. gaarii Najma. Yoo Kabajaa gaarii. shaaraan si arga. Kayi asii kayi. Kayi beek. Kayi. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya jirra jirtu fayyaa keessan isiniin jenna. Arra gaa soomanaan afxirree kaanee garaa guuttannee dubbachuu dandeenya. Eega garaa guuttannee sharri yaaduu sharri yaaduu deemna daawwattootaa fi hordoftoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya waan sharri rabbi nurra haa qabu laakiin biraanki dalagu deemna biraanki ajaa'iba Namni dalagu nyaatee deemna. quufe waan hin yaadne hin qabu. Salaamtaan Laa- isin hin gaafanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Osuma tatteenyee waliin haasa'u nutiti balee Aadam gabbee qilleensa fudhanne isaanii gabbaanii nuti asii shira qottatu jirra. Bas uummata takka takka yaada tokko naaf bilqisaa wal dabarfannee jookarii irra daleene biraankii jenneetiti as tattaa'u jira sanumaafuu. Jechuun waan jiraati. Beek namni kun wal lolaas wal loluun waanuma jiraati laakiin waliifillee dhiifama godhuullee waanuma jiraati. Saniifuu gaarra jookar aarsuu deemna maalitti aarsuu deemna amma dura quba qabdanii mucaan tokko kaaskaraa kan inni dhufee manatti tumee jira kan gaafa obboleettii obboleessi sumeeyyaa itti fide jechuudha. Illeen dhiifama gaafatee jira soomana seenaa dhiifama waliin ja'anii jiranii sanumaafuu inni deebi'ee gurbaan ni dhawame oguu lafa darbee akka viidiyoo san laalaadha. Achirratti akka mana geessa nama mucaa kana hin dhiisuu. Oguu dhibba mana keenya qawwee qabatanii jechuudha. Qawwee qabataniiti nutti deddeebi'uu jiranii. Qawwee qabatanii nutti deddeebi'uu jiran ati amma eega gabbaatee hoggu meeqa dhufan nuti rabshaas hin dandeenyu soomanaan rabshaa hin dandeenyu biyya namaa keessatti uummata kanaa wajjis rabshaa hin dandeenyu biitti biyya isaaniiti nutti hin fidini nagaa nurraa gabbahii jennaan. Saniifuu gamaal ja'a jookar har'a ni laallaa waan inni ta'u jenna daawwattoota ta'e. Kana hundaa'u gaa eenyu isa godhee yoo dhugaa himan akka soomanaatti. Isaatu if godhe. Isaa if godhe jechuudha. Isumaa if godhe. Bikkan seenne keessa lixeeti rakkoo sana hunda if godhe laakiin san hundaa'u hin jirtu inshaallah. Rakkooleen kuttee inshaallah. Sanumaafuu gaanii namaal ja'a. Walumaan agarra. Hanga inni dhufu numa teenya. Sharri yaaduu teenya gaamoo Nu faana dhiifama nu tura. godha. Salaamu alaikum. Kam nagaya? Fayyaa qabdani? Maal bishaan hin jiru manaan? Bishaan meelaa lafa. Bishaan maal naa barbaaddaa miti. Bishaan itee jirta irra iti. Eessa deddeemtee dhufte? Astaghfirullah ji namni of jeen seenu haraami tokkoffaa. Salaata Salaata irraa hin dhufu. Salaata irraa dhufes namni akkana hin jiru. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mala of jechaan seenu ati musiibaa shayxana ati biyyuu dee shayxana deddeemu. Sitti shayxana deddeemu siimu wanni sirraa ibiddi sirraa ka'e hin qabbana. Amma maal? Ibiddi sirraa ka'e akka itti hin qabbana yuunas. Maali michiyaan? Iyyoo Akkam godhatiisa? Suuraa koo jira hamaan narraa feete. Maal dura? Akaatu haa gizee isii Narraa jirti dhorka haa gurbaa kana. Aboo mee na dhage duraati. Eh. Wayiin sii qaba. mee Osoo na dhage. tasaatu hin beekne tana Teetu maal akki jaarraa geessi dhallaa saatuun arkuu ta namaa malee ta namaa gallaala tafiin arku. Maali Ati- tiyyaan maali? Badii ati qabduun siimame. Badii ati qabdu badiin sirraa kaate mushkilaan ati sirraa kaate illa hanga ammaatti hin qabbanoytu. Ibiddi ati sirraa ka'e ibiddi sirraa ka'e hin qabbanoytu. Mana yaaddoo san dhayxee jinnii maarree wajji seentee sumeeyyaa jinnii wajji seente ni beeytaami achirraa kaatee obboleessee askara si fide isaa wallala si tumee miti askarri sun guyyaa kaan si wanti deebi'ee as duratti gizee darbite san mucaan lafeen isaa ni cabxe lafeen amma hoggumee warri isaanii hakima geessine dhahinsa gurbaan keessan dhaherra hakima geessine yaani hoggu sadi amma asitti deebi'e qawwee qabatanii jechuudha. Mee isaan mee yoom Isaan mee ni dhufan kaamma dhageessiifin himaati. Mee ifirraa dhiisi dura na dhageeffadhu mee jarjara kee kana dhiisiiti. Hoggumee gadi ebiniyyuu haakima nuun geessine mucaa keenya wallaanoo keenya irraa kafalannaa jedhan nuti rabshaas hin dandeenyu dhage jookar siifin hima haqa walii himna biyyi kun biyya isaaniiti. Hurriyaa itti qaban biyya teenya jiraannee ofirraa hin dhorkinu. Hoggumee mana kana deebi'anii kan si barbaadu jiran taniin si himu deemiiti firraa deem mana kanarraa firraa deem khalaas. Amma maal dubbii barbaadu jirta moo Dubbii maal? maaliin barbaada ka dubbii Eegaa barbaadu eegaa jira. Waan tokko wayitati waan tokko dubbattee likkii haqiiqaa ol baasi malee nama nama gubbaan doddokotin. Hin Kanaas dhokanne dhufee kaa. Hin kanaas maarroo Hin jee. dhokanne kaa. Dhayite amma gurbaa obboleessallee dhiifama gaafatte moo akkam? Haye. Bar gaafatte bar. Mucaan amma arabtichi warri isaanii cinaachaa dhawame. Waliin ni goona garuu uummanni biyya warri biyyaa ta'u. Warri biyya qabu hiiji mucaa namaa akkasin lafa darbitee lafa wab gootee biraa fiide bikka san cinaachi dhawame illa amma soomana waliin itti kee Jiba homaa hin taane mucaan yoomiin dhawiimsa akkasi dhaweewu lafatti hin darbine ati. yoo itti darbe yoo Duuba wayii dhawame. sibirtoo san irra darbite mucaadha hiiji saniifuu hafe mucaa keenya wanni godhe isaan yoo fedhanis illaa duraan qabu nurra bahan. Wayi Eegaa dhukkuba duraan askara qaban ja'anii nurra bahan. askara ja'anii naaf fidanii duuba maali mucaa keenya mucaa keenya wayi bakki tun bakka taphaati. Bikka taphaatiif duuba maa darbita ree ati? Si qabee Inni amma dura dhaabbachuu irra deemtee gumee ka si qabee lafa darbitee biraa fiide maa duran dhaabbatin dura Isaatu fiigani. hulaa akka malee dadhabe. Haadhadha'u haadhadha'u ati akka maleedha. Maatuchi si geesse haan dhokachiiste haan wanni goote saniifuu nuti dubbiis hin dandeenyu. Rabshaas hin feenu. Biyya isaaniiti biittiin. Saniifuu nagaa keetiin nurraa deema rabshaa teetiin hin feenu nuti. Eh, akkas ji'i malee Eh, deem ifirraa khalaas. deemi ji'i malee Ifirraa laakiin deeme. kana akkas ta'e kana akkas ta'e ammaas an mana Fi kun jaarsaa jaartiidha jaarsaa jaartiin kafana tamaam wanni adda nu filtuus hin jiru wanni nan siin jee innilleen akkasumas hin jaa fedhe yoo dhufe kai nagahan kai gabbai nagaa nagaa fayyaa keetiin deemi wakin asi si deddeebiseetiin firraa si gabbaasa nagaya Bilqiisa firraa dhiisi. haay laa ani siin kabajaa wallaahi akka obboleettii narraa Kabajaa guddoo koo akka kaadhu ummaa kai. akka ummaa narraa guddoon si kabaja malee kabajaa kee hoo haadhu kai nagaan beegatte taa ani bakkaan bakkaan dhaqu hin dabne bar bikka dhaba ee kai siin jee bas kanas kabajaa fi jaalalaatiin isiniif qabu saniifuun as taa'u jira malee Saniif as- namuu warra taariiba irraa dhufe agarte warra taariiba irraa dhufe achirraa kaanii osoo nam takka as hin jiraanne rabbii amananii as dhufanii Ati bakka bulan ni qaban. Hayya, Maal ati- bas anuu laakiin bakkaan bule dhabeetiin as bira taa'ee maaroo maaroo gorachuu miti atis if kabajuu kabajaan gaarii. Dhage uummanni taari mee dhage siifin uummanni taariiba dhufu san miskiina mee dhaabbuttiin hima kana Ee miskiina jaanii rabbii amananii as dhufan miire bakka bulanis ni qaban. Ati baalage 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 akka ifiin beene ati nama baalageedha nama baalage maatuutu dila wanni san sinaqee nama tumuufi rabshaa namaa keessa sinaqee bikka hin seenne hunda xullub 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 Amma keessa amma si godhe akka yaa'ii fiigichaatti laa amma saniifu sumaa yaa'ii kaasu amma jira kai kai amma kai amma sumaa yaa'ii yaa'ii kai kaasu. amma nagaa keetiin odoo sin dhoyne kai nagaa keetiin amma an kabajaa kee oka kaadhu kai narraa gabbayi. Akka jaanni beektaa mana balqiisaa bahii komentii keessa mana Kai bayi balqiisaa haa bayi bahii. siin jaan deem bayi. Wallaahi bas si kabajee anis ba'uun qabu kabajaa fi jaalalaaf je'eetiin taa'u jira malee wallaahi duraanuu asiin taa'u silaa yoo kabajaa siif hin qabne asiin taa'u. Kabajaa Kanaafuu qabdu. Silaa kabajaa qabaatte dilee ibiddaa kana keessa hin deemu. eegaa wallaahi kabajaa ta'e sanni fi nas taa'u jira malee atis if kabaji ta'ani si kabaji nama kabaju. Kabajaa maal beektaa si kabaja nama akka keetti kabaja nama baalagee baalagee sina siraata hin qabne adaba hin qabne adaba hin qabdu ati qalqaalliidha. Kai nagaa keetiin bee amma dubbiin oddommeessiniiti kai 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 yalla haya carqii taate si gad darbamma yalla. Garsiisinii miti eega isin irraa deemsinetti Atis kabajaa ta'a atis waan si naqe hin jiru. Laa jira. rabbi waan jetteen irra malee nama akkasii ta'anii waan namaan Mee nama jechaan. eegiyuu haa amma ganaa wanni hidhaati akkuma si godha nagaa na biraa deemte dhaabba naa si garsiisa. Isnaanu qofa Ana jira baalagee habiibti. waan ati Ajaa'iba taate qabda wallahi. ajaa'iba qabnaa miti. Eh? Naa si garsiisa. Tamaam afaan akkana na dheerattu kana gana arrabaa fi wanni kee sirraa mummura. Kana baalagee kabaje kabajiyya. Kabajaa kee haa haadhuuti. Ati nama bira ta'a gisee nama nama waa hedduu qaafattu si jookar. Kan isin dubbise. Barna Khalaas dubbisee gaa. hin jenne Khalaas bilqisa gaa. wayii hiriyaateeti anaan waan feete jee bilqisa Dhala hiriyaateeti. dhala hojii haasa'uun fedhu hin barbaadu dhala. Waa, Ati dhalaa jaasoo hin barbaanne. Khalaas. Walitti deemtee haasoo dhalaa seentuutu hin qabdu. Haasilaa dhalaa jaasoo hin barbaanne. Sagalee dhalaa wayitaan harka a'uudhu billahi mina shaitaan rajiimiin jaawwan. Khalaas. Dhaabi. Nuti immoo Khalaas inni dubbii nurraa dhaabi gaa mataan na wareersite Abbuu khalaas. kai mataa si Ana wareerate dhukkubu shaaraan si jira. arga kai Kabajaa gabbee. gaarii Najma. Yoo Kabajaa gaarii. shaaraan si arga. Kai asii kai kai bay kai. Maali Kai gaarii? nagaa keetiin bay kun asii kanne carqaa qabduu si kai. Oo if kabajiisi jira. Ammaan If kabaji. Abdulaasiriin dawwala bara. Abdunaasir maali? Jinnitti illee bilbiltu waan takka. Laa, yoo bilbilee maali Abdunaasir nama ati manaan hin feene. Takka anaa fi Abdunaasir takka nagaa keetiin Ayya taatee si gara. kofa ofii garama uffadhu gaa eega takka Anaa taatan. si garsiisa. Motora soofi makiinaa soofi. Gabbai nagaa keetiin eega adabaan taa'u ani maal ilmoo Ana ani adabaan taa'u jira bara isinii Adabamaan qabda bada qalqaalicha nagaa keetiin dafii Dhalaa gabbai. mana kana fidadhe. Maali maali baalagummaa nan qabu. Waa gabbayi. Dhalaa natti agarte. Manni kun bunnaa beetiidha akka dhalaa fidattuuf silaa. Silaa silaa sanfaani ati wanni sanfaa si hundiisuu bara. Si hundiisu. Taa halkanii fi guyyaa janaajantus wajjin wajjin dubbattu. Haa jeja. Esh dakhala janaajanaati yammarsi dakhala. Gizee isii jirti. Osoo waan ta'etu adda hin baafatin tana maal Gizee isii jirti gizee isiidha kan nagaan bahi. Siin janaajanuu dide Harkaa haa. si nyaatu Siin jira. janaajanuu dide haa. Kaasi harkaa si Kaasi. nyaatu jira. Isaan janaajanuu dide miree. Isii An dhabde dhiira janaajana. dhiira deemee masaanuu namarra fuusisu Ana moo. fodhaa jookar. Isii isii Anaa jaalala isaa irraa dideemi. Walla wanni Dhuma dubbatti hubattan. sumeeyyaa irraa fuudhu deemtaan se'ati sharmuuxa. Isiin wanni isii diddeeti wanni jidduu seente Amma sumeeyyaa arraba baresa diis. sumeeyyaa Arraba wanni jedhu. diis. Kan nagaan gabbaye Amma mana kana mana kiyyarraa gabbee jettee. Naafaa laala osoo ati arrabsituu jawwaala qayyee. Maal si dakhala Yookiin jawwaala didda uleen gubbas siida ulee. Laa waan akkana arraba dhiisi. Daakuu. Sharmuutaa fi waan akkana nama jehuun dhiisi. Baasaatu hin jiruuti. Haya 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 haya. Laal, laal, ulee dhaabi, ulee Hayi bayi hayi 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 wanni si baasaan jiru ulee bayi. Walqixxeessii isaa haasaa ajaa'iba qaba. Walqixxeessi gabbaasi. Ni baata ni baata moo hin baatu? Maali? Hayi bayi ha hayi. Hayi Akka si bifti si sun Ulee tana biraa dhaabi ulee nuti Ay, dhaabi. si tu kadeemoo Ulee bilqeessi. nuti dhaabi. Sirraa hin ba'a malee ulee namatti hin fudhatin. Bayi ati dallaala. Eh bayi yalla Ammaan baa ammaan baa sitti hin deebi'u. Wala Abdulaasir bilbiltaa wala jinni bilbiltaa Ayyaa, anaa ni fi agarti. ati. Ni agarti. Yoo asit deemte Laal anaa fi ati. amma ganaa natti dawwaltee ni beektaami. Ati Amala si dawwala- amala keetiin hin beeka. Ana daw anaa si dawwala deema si. Jaakar. Jookar jookar. Dhugaa. Biraan kisi soone biraan. Ay ay nuti fuudhee maasonni. Jookar. Abaa haata hayi. Hooyaa boorsaa kanallee oduma deebisii rakkate boorsaan kunillee. Laalla. Boorsaan kunillee Gajji rakkate. gajji gajji. Kun ogaa daawwattootaaf iddoo keenya Sanuu jookara ni kana kofalta. aarsee. Fedhii nu godhe kan Laa, Arra booda Yoo bayi jettees ni hin ba'a, manni ittiin mana deemu keeti. ittiin deemu biraan kumaan godha jee. Laalamni akka fedhallee ta'e. Dhugumaan Mana ifiirraa nama gadi hin baasu. ani laakiin dhugumaan hin oowwituudha daawwattoota Ati immoo laakiin laa bilqisa fiidoo tana amma biraan kuma gurra kana keessatti maaltu na gadani beekta akka inni bas nama obsa hin qabne nama kabajaa hin qabne akka Obsa, akka obsa. feete yoo jetteen ati haadha manaati Abdunaasirii feete addu godhee akkamitti Abdunaasiritti hin dawwalaa tokko uffadhu ati maarreen fadhu jecha siin jaa. Akkas naan jee isinillee nachirraa Ati duraan nama bas nama Naanii gaarii obseeti. Haflaan yaaddoo san baran furmaata naatee kanumaan isaan adda ba'e firra alhamdulillah. Alhamdulillah kana ajaa'iba baga adda baate. Silaa gara mara Dhugumaan qofa olaal wal jala inni siimu fiigina inni laafee. sila akka isaatti sumeeyyaa la yaaddoo biratti ija kaayate nagayaan. Silaa qoqorsaa wal jala fiigaa wal jala fiiguu Laa goyyuu. wallahi laa obsee obseetiin Hajoo dadhabee qabda gamaan hin raaga godha. warri dubbatu Obsee obseetiin dadhabee guyyuu ulee guyyuu guyyuu Bilqeessa maal? keessi nyaattee ergasii nuti akkamitti wanta harkaa fuutee Haa, darbitee fuudhee qofa bar uffadhu shamisa dhugumaanuu uffadhu akkas tan naan amma jenneen mee. yoo narraa beekta kabajumaan inni Narraa narraa ba'a gabbaati malee malee qaali. obboleettitti yaami wallaa kilmaa jalan deeffadhu keefinta. Kuni baala Kaasii gama. taphee Kun silaarra sii jira malee na deddeebisee hoo dhuguma rabbiiti ni sodaadhaan Deddeebisoo kopha. itti dhiisaa ammoo Ani isaa laal muka laal kanaa gidduu mee siimuu goona. yaa najma siimuu an silaa amma ati hin jiraanne ni hin godhuu ni sodaadha na deddeebisaa'u. Anamo. Eh? Ayyaa khatar. Sanumaafuu ni sodaadhama bagaan si birattuu biraankii godhe mukni sunuu silaa numarraa fuudhe. Saniifuu gaa soomanaatii dhiifama nuu godhi daawwattoota hordofaa keenya illee dhiifama Xixiqqoo nuu ni dabbaramne godhaadha. dibbirtuma san sirra baane amma mirqaanne jira mirkis dibbirti akka reefuutii miti. Waan lafi guurree fi guurreetuma halaas taanee firraa oduma teenyu sharrii yaadne. Amma salaattanii dubbii tana dhiisa. Salaanne alhamdulillah. Wallaahi wabillaahi salaanne. Wallaahi salaanne siif salaanna salaata booma teenyaaf Wallaahi salaannaati. wabillaahi salaanne ilmin islaamaa ilmoon islaamaa Isinis takka. dhufuu diddanii kophaa Wallaahi deemnee wabillaahi dabbaramnee jannaan dabbaramnee dhumte. jennaan yaadnu kun nu dhufe. Halas. Saniifuu ati amma dhiifama nu godhiyaa. Ay khalaas tumura. Dhiifama jiiqa. Dhiifama. Ramadaan haadha garuu. Dhiifama nu godhe. Asuma asa jettu osoo itti qaatu jawwaala qayyee eegaa barinni. Akkanaati himte. Khalaas. Saniifuu daawwattoota hordofaa keenya isin goofachiisuuf itti bu'aaraadha isiniin jenna. Anis dhiifama naa godha daawwattoota. Dhiifamuu hordoftoota Aareetiin jira. Jarjaree jira waa meeqa je'e anaa fi Abdunaasiris takka asirratti gaa komentii barreessu. Takkaa miti Takka, inni takka. dhiira ati dhala maali takkaa. Akka jaarsaa jaartii jechuun kafana. La. Hay waan inni Kafana. je'e Kafana. Kafana. Wallaahi. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gudubba itti deebii salaam.